haadha si kenna bilbila haadha tiyya ka warra isaallee isa gaafachiisi wallahi haati tiyya laali nama rabbiitillee garuu muslima masjidatti kakatte siif ani maallaqa ani hojjetaa tures maqaa maal haadha tiyyaatu irratti galchaa ture garuu hayat ko gizeta kazimmer caaltuun gaafi gaafadda caaltu viidiyoon kun kan akkamitti dhuguma inni as faraarraadha moo akkamitti argite viidiyoon akkas bira ga'e nutti hime viidiyoon waan fedha waraabame fakkaata bilbilatti sittee jira wanta tokko gaafattaniitiin ka ibsan inni gaafa dura ni kaane hidhatu maqaa sobaatiin maa hidhate seera shari'aati irratti illee seera kiristaanati irratti illee maqaa kijibaatiin hidhatuun ta'a. Inni maaliif maqaa sobaatiin ni kaasi hidhaten gaafanne gaafate akka jee lammaffaa immoo ishii biyya alaa gaafa deemtu isatu na erge ani waraqata isaa nikaa isaa ofirraa hiikee geesse waraqata ergeefi ture geessetiniin ani kaniin biyya arabaa dhufe maa sobaa ishii maallaqa isaa immoo sila akkaawuntii narratti yoo erge dhugaadhaa akkaawuntii sannaa haa kennu kunuuti isii af dabarsee ka jiru yoommoo harkatti kenneef je harkatti warqii qubaa takka qofa naa bite kaniin beeku uffata akka namaa naa bite kana bakka kuni namarratti dammaramee yoo namarraa kafalamu ta'e isin irrattuu hin kafala. Koe maqaa sobaa jetta mucaan isa kanaa moo isa kanaa miti abbaa warraa kan kee maqaa kudhan isaa hidhatu isa kana moo kanaa miti garuu kabiraati. Kana maqaa haa jijjiiru maa sidaa kaliree kan maqaa maa jijjiira jedhu. Insobin dhugaa jiru dubbadhu maqaa yoo jijjiire namni mucaan kana moo kanaa miti abbaa warraa kan kee ka dura. Kana kaa'inna maarre maqaa Muhammadi maqaan isaa Ismaa'il Muhammadi ka haqaa ka iqaamaa isaatirra jiru hunduu garuu immoo kan inni nikaa hidhate Abdii Muhammad. Maqaa haa jijjiiru illee mucaan kanumaami namummaan isaa kana isuma kana mucaan. Isuma kana Maqaanis ka bakka maqaa jijjiin maqaa kudhanoo qabaate maatti goota abbaa warra kan kee isuma ta'uudha. Ammallee viidiyoo waraaba jettu koo harka duuba siidee oote viidiyoo si waraabatu maal hojjette. Innaatu beeka mana natti cufe dhiiraa miti. Okay yoo situm harka duuba siidee moo akkami caaltu viidiyoo san bariin beeksisa. Maal jechuudha. Wallahi da wanta hundaa warra isaanii gaafadhaa geessan. Waraabame dhadhiisi baati. Soba asirratti waan hin taane hin dalagina abbaa warra kan keessatti kakachuu jira dhugaa fedhii kan keetiin inni sirraa garaa kutatu didee jennaan waraabdee itti argitan fedha abbaa warra kan kee kalammata. Mee rabbiin biyya kootitti nagaan nan galchina jaarsuma kiyya narraa waraabe jedhime. Irra jirta caaltu. Sagaleen kee jiru caaltu. Nuti irra jirta. Nuti irra jirta kuni fedhiidha waraabame viidiyoo nan ergeera dhiisa. Ilala yeroo shin viidiyoo waraabdu masgida keechen qaraa jiran dhaggeeffadha. Akkamitti waan akkana si ergaa jira guddata. Viidiyoon Guddata gadi lakkisina dhala rabbi. Kan lakkisa guddataan. Nitorkittuu na baase dhiifama naa godha. Fedhiidha waraabame kun Silkii dhaggeeffatu viidiyoo san anattu waraabe moo isattuu waraabe bicha qofa dannaa baasa yoo rabbiin sodaattan isa bichaan alaala. Anattu waraabee fi isattu waraabee qofa bicha dannaa baasa yoo rabbiin sodaattan. Dhaggeeffatani abdiidhaafis miti eenyumaafuu miti viidiyoon kun fedhiidhaan waraabame Bataamir. Fedhii isiitti waraabdee yoo xiqqaatte viidiyoo jaha torban na bira jiranii qullaa ka ufitti akka qubu ana maaniititiyya ilmoo irraa dhalche hin dubbadhu yaa jarana rabbii jedha rabbi bakka ani keessaa baya yoo haqa kiyya rabbii sodaatti naa galchitu yookaan anamma osoo fuudheetiin sagalee isii ka anamma shaneen dooteessan guutuu zorisa jettisan wallaahi poolisni wayii ay jira. Hatta robe dida alle nama jira achi fidee sagalee isii sanii guutuun warra isii yoo ani niisisin ani dhuguma abbaan kiyya qubaan na dhalche isinii galee ani gowwaallee miti garuu ilmoo kiyyaa fi malee wallaahi billaahi birrii 200 miti 300 miti miliyoona illee fudhattu isinii galee ilmoolleen dhabe isii akkasi jaaladhee biyya namaa keessatti sammuu wajjin na dhaamte sanillee hin dhabe maa sagaleen nitorkiin dhagahamaan jiru.
Hinna gama bolesso si daga. intal isi akkasitti biyya alaatitti wallahi billahi matarratti na fincoyti matarratti injattiin amma mormana jala na jirtu tuni matarra na fincoyti wallahi dalagaa dhabee biyya namaa keessatti deemee Abdi cubbuudha suuraan nyaata ofiisaati nyaachisa dhugaa rabbi. dhageeffadhu akkatti dayfa kiyya xaragee fideetiin hin Dubaay irraa na ajachiifti wallahi billahi aduu har'aa tana nagaan na olchi shiita Dubaay irraa bitaa fi ture kunoo Dubaay Qatarii keessaan bitadhu Dubaay irraa na ajachiisette yoo inni tana siin goone jedha na gaafadhaatiin yoo isiin kakattee naan goone jette ani wallahi tajirtu guutuun isa na gaafadhaa kunoo muyuutii qabadhaa. Hayyee hayaati waan abdiin jechaa jiru kun soba moo dhugaa? Maalin? Waan nama haasee kun wannan ishiidhaaf hin taane hin qabu jaalala ishiiti. Ani gowwaallee miti jaalalatu na gowwoomse malee viidiyoo irraa waraabne cubbuu kiyyatu viidiyoo ishii namni dhirsi lammaffaa kun irraa waraabbate malee ani waraabne dee maqaa rabbiitiin kakachaa jira. Maal jetta kanarra? Ani ayin kijiba wallahi hundaawu amma wanna inni je shiitiin si jammar kwaatar osoo jiru Dubaay na ajaja. Duuba dhageeffadhu inni dhagaye ilamma amma laal ka shiita jedhaarti laal siigalee shiita buusaa jirteer shiita buusisuu miti waliigala Dubaay irraa uffata si ajajemu Qatarii naan bitini Dubaay irraa na ajachiisi jetteeni ajachiifte moo warqii qubeen kun hin taane kana biti jettee moo hin jenneen jedhaani mallaqa tiyyaan waliigala asqallaalii dubbii jechuudha. Hayyee anamma inni jedhe kana deebisimee dhagaa jirta sila hayaati. Naa bite qubee warqiidha. Hayyee. Gaafa ni kaa Dubaay si bitee beeka. Dubaay uffata si bitee beeka. abayaa na ajajee ture. Dubaay irraa. Okay, bareeda. Jaalatu kana maaliif miidhuu barbaadame? Maaliif irratti heerumuu barbaade? Nikaa odoo sirraan buusin ilma dhiiraa tokko dirqama nikaa sirraa yoo buuse heerumta malee akka amantaa keessaniitti nan beeka waan ta'eef odoo amantaa nikaa sirraan buusin akkamitti irratti heerumuu dandeesse? Kun wanjala guddaa akka ta'e beektu nikaa irratti osoo hin heeruminiin dura biyya isaa dhaqee geesse bakka waa baay'ee na ture jechuudha achitti. Achiin bakka waan baay'ee waan na kijibeef jecha gatee biraa deeme. Malee wanta isaa wanni ani fudheen sin jiru maallaqa inni natti kennee sin jiru. Baay'ee bakka kun hunda nutti himteertaa garuu kan viidiyoo kanarratti maaliif sobda viidiyoo abdii si waraabne dhirsi kee akkamitti jaarsi kee si bira taa'ee viidiyoo si waraaba yoo isa barbaachise qabeetuma si godha malee kuni waan soba guddaadha inni viidiyoo sirraa waraabne kanarratti dhugaa dubbadhu. Isuma gaafadhu. Isuma safuu beeku gaafadhu. Sa'aatii sanitti yoo barbaade ol gara galcheetiin akka barbaade waan barbaade godha malee ani maraataadha kaadha ilmoo tiyyaa niitii tiyya viidiyoo waraabu harki na haa qomaa ta'u ani waraabne wallahi harki na haa qomaa ta'u ani waraabne wallahi qabri abbaatiin takata. Ufii isiitii dalagaa isii guutuu gurbaa kanarratti ka ergite deebite har'a deebifteetiin kan natti deebifte. Walina mantua. Me isinin gubu ishi kun isinin gubu. Alaa. Wayu miti dunia tiyalle lagi. Kiyama na fidda. Asirratti namni martuun dubbata. Sigala. Talaa miti. Kiyama na fidda. Ilmoo kiyyas eessatti hindala. Sigala. Hingalu. Baalagee. Amma isaanii seera waa'een ilmaayi abbaan guddifachuu danda'a taanaani seerri hin kennaaf inni rakkoon qabu. Seera biyya keenya namatu beekaa akka haasoftu miti. Ililaalaa Zareenyinnatti isii ergitanii. Abdii qozi melbizeta ka guddataa waa'ee viidiyoo kana zareenyinnatti isii ilaalaa ijoollee baaleetii zareenyinnatti isii akkasumatti ilaalaa takkaa arsii fi baale jedheen beeku ani wallahi takkaa arsii fi baale jedheen beeku an akka mataa kiyyaatitti wallahi takka isinitti maali. Guddataa qoy mee artii zeta ka guddataa mee muyti kaafadhu. Ani mucaa kanarraa maalan argee viidiyoo kana jaarsi namarraa waraabu kun soba guddaadha mucayyoon kun kana. Bar sagalee masitti achi ergisanii caaltu walii galatti ammallee sanuma deebisaa arteeru jettu. Eegale? Anamma. Wallahi billahi walii galatti dhagayi.
Hingaltaa mana kee dhageeffadhu hingaltaa jireenya kee keessatti hingaltaa hingaltu taanaan immoo wallaahi billaahi ani niitii xiyyaanii sin dhiisu wallaahi bakka feetetti sitti maali bakka feetetti Michoo ati akkamiin kana maatiin heerumte hanga bakka gaafa feetetti sin dhiisu wallaahi akkamiin kana wallaahi maatiin heerumte. Ni kaafirraa Amalali buusuudhaan hayat na dhaggeeffadha hayat abbaa manaa kee ammaa saffidi akkamitti niitii ni kaafuudha maal jechuudha waraqata siin ergine As nikaa tuni isaa ofirraa jawfiitiin argite buufne. video kana inni yoom si eeyyamera inni no si kolfaata isiin waraabde Tu abbaan manaa seeqataa ka isiin waraabde ka garana ciiftee isiin waraabde ka ol kaatee isiin Keessa waraabde dhaabbattee ni kaa'e yoo iddoo abbaan manaa xiqqaatte kee jiran. jahanna bira jira qullaan ila hayat qullaan akka dhalatteen jiru ila laal Guutuun yoo isaa akka shariyaa video keessanitti jahanna illee hin beekne Isinitti isin maali? lamaan walii Video jahanna sheeyyantii bira jira, kan nama qabu isaanii malee maali? odoo inni hin beekini hin buuti laal odoo inni hin beekin qarshii qabdaa qarshii kafaltee ofirraa hiisistee feekii ta'uu danda'a sii galee Inshaallah asitti waraqaa sobaa ila laal hayat suuraan inni nyaata si nyaachisaa luka si dhiqaa jira asirratti jechuudha silkii kanarratti suuraan dhiira kana isaa argatta dubartoonni keenya dhiira cannaa qabu duuka keessa dhiqu Iqaamaan akkas salphifte bakka takkan dhaqu bakka harree kabeelaa amma biyyatti hidhame ila na dhaggeeffadha suuraan ishii waliin kaate isin qannaasisa akka hindiititti keekii nyaachisaa luka dhiqaa waan sin ajaa'ibu jechuudha oromoon dubartii akkatti kabajjitan mucaa kanan argeen yeroo duraatiif suuraan isaanii yeroo poosti ta'e suuraa hindii diraamaa ittiin hojjetu fakkaata taadaa nama gaarii akkamitti akkanatti cubbuuratti daladden odoo inni beekin irratti nikaa hidhatta ittiin himtu sin barbaadu naan taane sin soquu hin jettuuni Kan ani sobaa odoo namichi kun qalee na nyaate mucaa kana mucaa kana hin hiiku nama gaariidha mucaa kun maaliif seetanii waraqacha suurni sobaati. minaa ergu guddataa tan baraka kee qalabatii kan godheeffa jira laal suura gadi isinii baasuu hin danda'an Ragaa sobaatii hayaati waraqatichi. kan amma si fuudhe kunillee na amani bakka siif hin qabu saree taatee macarrashaan kee badiidha na amani hadhaaf sitti taphachuu danda'an birrii qabda hin dalagatta akka barbaade si faana ta'a ijoollee meeqatu fuudhaa jira mucaan kun odoo balleechiyyuu qabaate ishii jettee faana jiraatta hayaat argite suuraa kee akkasitti suura si faana ka'ee taphattanii kolfitanii hadha wal gantanii ta'e akka taatanii lammaffaa mucaa kanarratti akkamitti darrabda nikaa odoo inni siin eeyyamin nikaan garuu yoo laalu hiikkata jedha garuu mucaan ammoyyuu hiitti nimne natti nimne hin hinne jedhe nuti akka shariyaa keessaniitti hin beekne gara keenyatti samaana irratti heerumuun adabbii guddaa si adabsiisa jechuudha keessan hin beeknu yoo amantaan keessatti eeyyame hin beeku akkamitti ni kaafirraa hiitte nutti himtu. Hiikan jenna isa anaa yookaan nagarramaa jiru amma ishii biratti waraqaan ishii natti argite hiitte kan Musliima hin miti jedhe akkami ati musliima mee nutti mi antee nikaani bakka abbaan hin jirretti ni hiikama natti mi. lakkiin jiru kun micoonuu barni kanarraa buuse hin jenne gammatti jira namaal taate micoonuu akkas hin jenne bara. Mee hayaat akkamitti heerumuu dandeetti? Nikaanarraa buusee jira. Nikaanarraa inni wallahi billahi wallahi walii galatti nikaa kiyya irraa buusuu miti gaafa deemtuu waa hunda waliin haasuneetiin hin deemtu. Sini galee itti himee kunoo ila obboleessi kiyya dhufee qoy kottume barna. Ili kun obboleessi kiyya kunoo dhufee mana keessa jira kunoo wajjinaa see hayaati. Elo. Akkamiin nikaa irraa Obbo Fayyaada eenyuati eenyu jedhamta. kunoo obboleessa kiyya isinitti daa'imu. Obboleessi isaati ani obboleessi isaati. Gaafis gaafan eenyu maqaan kee. Maqaan kiyya Kadir. Kadir hayaatiin hin beektaa. Hin beekan sirriitti illee waliin beeknu ani obboleessi isaati. Wallola qabu abdii wajjin yeroo biyya jirtu. Wallola tokkollee hin qaba wallola tokkollee. Hin deebi'aa warra dubbisee deebi'aa jettee nu biraa deemte. Oke warra callisteetuma mana baate nagaadhuma baate malee wallola hin qaban. Meeshaa mara fe'ee fi kompiitara mara waan mara boorsaa meeshaa guutee waan takka ergee maatii dubbisee deebi'aa jettee tumaan hima deemte. Oke nagaadhumaan gara biyya alaa deemte nagaadhuma tokko baatanii. Naguma wanni takkayyuu hin jiran naguma. Oke akka nikaa walirraa akka nikaa buufachuu ishii beektaate nikaa buuseera abdiin. Ara nikaayaa miti wallabbiinu wanni takka hin jiran wanni takka. Oke gaafa ishii deemtu maallaqa isatu ergee maallaqa baase beektaati kana. Isatu Maallaqa meeqa baase? 200 baasee erge. 200. Oke riisitiin hin jira namanni irratti galchee hayyee guddata 200 maalitti akka baase gaafadhu
Risiitii Maalitti akka baase? harkatti itti kenne harkatti taa'e. Aha, kaashii markatti Maaliif akka baase bunnaa gaafadhu guddata 200 abdiin maaliif baase? Ejensii irraan deemnee gaafadhaa. Dhiisiyyuu ila dhageeffadhaa abboo isin waa dhageeffadhaa yoo dhugaa waa naa godhu. Wallahi wanna takka natti hin kennine. Dhageeffadhaa gachalli mee dhageeffadhaa na dhageeffadhaa na dhageeffadhaa rabbii duniyaa naan godhin yoo haqa isii tana zollome rabbiin duniyaa naan godhin ani adii isinitti maa dhageeffadhaa mee muyuuti qabme mee muyuuti naa qabi muyuuti naa qabi mee muyuuti naa qabi muyuuti naa qabi isinitti maani. Dhageeffadhaa isinitti maa birrii 200 tanaa fi meeshaa isii fe'ee fi wallaahi billaahi waan guutuu si gala kompeetara fe'ee fi shaanxaa guutuu fe'ee fi takka achi taa'eetiin achiin booda immoo ala deemaa naan jette akkasii deemtee ammoo yaada biraa wayii jijjiirtaa hayaat jedheen wallaahi yoo jijjiire rabbi fayyaa nagaa biyya arabaatiin hin galchin naan jette hayyee jedhee fuudhee mallaqa isii kennee fi xiyya harka kiyyaa baasee itti kennee meeshaa kana shaappaan kadha'e kun isirratti ergee jira caaltu irratti isinii galee caaltu irratti ergee jira kun caaltu duuba baasiitiin itti mul'isi uummatatti si galee ergee fi kennee fi kana guutuu nagahaan ilmoollee fuutee warra isiitti dhiiftee eega deemtee yuunaa bilbiltii bara amma dubbii walii galatti waraqaan kun iyyuu kaleedheen kun amma isii caaltu natti erge malee hin argineyyuu nikaa sila kamitti haadha ilmootti yaa kamitti nikaa Niken sila umatik kau tini kan ni barniga jechuun dachii fi samis socho'aa gaafa ni kenni bukka'u. Abdii amma beegaafin keenya dhaggeeffadhu abdii. Caaltu mee tokko dhaggeeffadha carraa'imee yaada qabnu dubbannaa. Warra mucaa kanaatitti sila namni daa'imman walirraa qabu warri hin beekame warra mucaa kanaa fi haadha mucaa kanaa fi haadha intala kanaa gaafadhaa ni kaawraa hiikuu fi hiikamuu isaanii silkii nu kennaa haa gaafata ijoolleen. Elo kun sini kenna. Saati isin barbaadan isinii kenna lakkoofsa abbaallee lakkoofsa obboleessaallee lakkoofsa dhagaye fooziyaa jedhamti fooziyaa amaan jedhamti isin jechuudha ajaarsi isii maayinni wannoodha manaajara baankiiti Adaamaa keessatti sii galee isa mataa isaan gaafattan mallaqa kanallee guutuu isaa akka keessa beeku jechuudha sii galee ammallee ammoo ani isii fuudhu isin kaa isirraa hiikuu dhabuu kiyyallee amaanii saniin gaafattan. Ka obboleettii isii tana fuudhe jechuudha fooziyaa amaan jedhamti isiinillee inni manaajara baankiiti Hamadee keessatti isinii galee gaafa takka jedhee galullee warraatitti bu'e doo obboleettii isii tanatti meeshaa mara mallaqa mara waan qabu guutuu warraa fidee dhufe sii galee mallaqa akkatti qabadhee amaanii kanaallee silkii naa fidi naan jedhe silkii fidee dhufe obboleettii isii tanaallee permuuza naa fidi jette. Permuuza fidee fi waan isiin barbaadde godhuu jirtu. Anta wamara naasinati. Anta wamara asa. Ante wamara naasendisat. Koi. Ayat. Akkamitti nikaa ofirraa buufte ati. Asuma gabaabsati. Akkamitti ofirraa buufte nikaati. Kaadii shada sirraa buuse moo isa sirraa buuse. Yaa akkasitti nu gaafadha Haati bar mootii irraa kaafachuu hin dandeessu beektanii kan mootiin godina hayaa. Irraa kaasana kaamuuti. Kaasuu hin dandeenyu nus kaasuu hin dandeenyu isinis kaasuu hin dandeenyu. Irraa kaasaatumaan abdi sirraa hiike moonikaa kana ofirraa hiitee bichaa tanuma naa gaafadhaa ba'alla. Ni kan ni gaafu fi samis socho'aa jedhan abboora sallallahu alaihi wasallam. Isaan lamaan wal amanuu hin dandeenye furmaata warrarraa haadha fabbaa haadha isaa furmaata eenyu warri ni kaasinii hiisise abdii. Nikaya kana hidhe sheeyni roobee diida'aati nama dhuguma hayyuu sirnaati jedha waliigalatti namni nikaasan naa hidhe. Sheek roobeetti maaliif nuuf sheeriin goone tiiktoka qabu isaan hin beeku. Roobee diida'aati dhageeffadhu sheeka roobee diida'aati sheekeen jedha wayisan barra kuyeetti jira mannu kwaatar jira wayisan achi warra kenna makiinaa tokko baafnee sii galee asii mallaqa kana gannaqee achi ergee warratti nikaya hidhan warri sheetichi sun sheeka dhuguma hayyuudha jedha roobeen keessatti roobee diidaa keessatti galee isiin hayaat aliyyi jedhamti namni kun aliyyiin kun nama guddaadha yobbo nama haajii nama dhugaati warri nu jechuudha teemaan naan jedhe obboleessi isii dhageeffadhu obboleessi isiitu iyyuu mataa obboleessi isiitu jechuudha naan jedhe beektaa nikaa kee tokko itti Abdi muti kabadhu. Koi. makiinaa miti gaarii fardaatiin adeemu waliigalatti gaarii fardaatiin Abdi muti kabadhu.
Ayaat biyya galteetu hiikkatte mooyi achuma teessatti hiikkatte ni ka'a. Laa biyya galeetiniin Eeshi biyya gaafa galte waliin agarrees. wal argeetiniin ture. Wal argee ture kwaatarii galee kwaatar dalagaa ijoollee kwaatar gaafatu dandeetta dalagaa. Ilmoo tokko sirraa argadhe moo sirraan arganne walii galatti. Abdii qoy kaa. Achiin bakka maallaqa baay'ee kan qabu dhufee wal arginee amma wanna inni ijoo jechuu haqa rabbiititti isinitti maayina laale ani woo rabbii isi sobuu ni danda'a rabbii sobuu hin danda'u garuu haqa isaatiif jechuudha. Achi booddeerra feermuuzii takka qofa sistarii tiyyaa kenneefi sanii gadi wanta haadha tiyyaa godhamu godheefi wanti anaa godhellee maayyuu waan uffata wanta tokko waan xiqqoo naa bitee ture gaafa kaani baalee waliin deemne. Gaafa baalee waliin deemnu osoo maan ani achi jiru dubbii kijibaa maazarii tiyyatti himaa ture hin kijiba. Akkatti itti qallee akkatti daggasnee akkatti eenee akkas goonee akkatti annana rabsin dhaggeeffadhu. Inki jibaanan jedhin ilmoo dhiiraati tasi caaltu danda'a amma sa'aatii ammaatis nara rabsina nama sa'aatii ammaatitti. Jira rabsiifnu qoy gaaffii gaafannee haa xumurtu qoy isin dubbatta. Nagaasaa akkasii jibar nagaasaa dubbii keessa dubbata. Nusitti abbaa ilmoo saniiti bar mee ilmoo sana ibaasi rabbii jedhi caaltu ilmoo sana ibaasi akka inni bareedu. Lala daa'ima baasina. Rabbi atuuta nama leen deettu izni rabbiitiin inshaallah. Ima jatta yoo rabbi keessa jiraateen ta'u hin ta'a yoo rabbi keessa hin jiraateen billahi ziyaadii kanatti heerumtee yoo ani qabrii galee qabrii keessaa waliin jiraattan malee walii galatti an dhuguma ilmoo namaatii miti an dunyaatti yesitti gannaqee ilmoo kiyya qabattee ziyaadiin na heerumtee waliin jiraatta. Saafuuta fiilmii akkanaan dhagee inumaama sammuu keessa iyyuu sin bayiniyyuu kun. Walitti naasa'inaa mee simmucha ati dhiira miti keessattuu baay'ee hin dubbatin waan gochuu hedduus karuma jalaatiin fitadhu malee baay'ee asirratti hin dubbatin namoota hedduus hin dhagaa maatii keessan lachuufuu gaarii miti. Har'aan alatti iyyuu hin dubbatu seeraanillee ta'ee waa hundaanillee ta'ee ka isin shaniin na doorsiftellee waraqaallee sagalee isiillee guutuu qaba poolisa irratti illee erge wallaahi billaahi fudhee roobee dhaqu edda kun waan walii galatti shanee na doorsifti kun ka shanee mana keessan fidan Ayat ati deesee deemte silaayyuu yoominate ofirraa buufte akkamitti ofirraa nikaa keenarraa hiikii ani biyya kee hin dhufu ani sin barbaadu hin jeen bakka walii eenyutti ergite isaan jette moo namatti ergite isumaan je'e abdima caaltuu hin beekama maanumti illee hin beekama Jarri fullachuu ragaa fudhachuu qaban dhugaa isaanii nama gidduu kan jiru dhugaa isaanii bahuu La videoon kun biyya alaa irratti fakkaate soofaa midhaaminni kunniin jechuudha. biyya alaatti taanaan ishii toora yoo biyya deemu beekaa jira kenna. Viidiyoo dubartiin hin duuti malee akkamitti osoo isiin ijaan agartu giddiin na waraabin tun dubbii akkami giddiin akkamitti waraabe eenyu silkii qabeef. mee akka viidiyoon kun toraabame nutti mihayaat lubbo si wajjin jirra abshir viidiyoon keetillee hin ba'u. Videoon keemmaan bahu lubbu abadan video kana jalaan baastu abdii ilmoo irraa argattee jirta mijayyoo tana jechuudha gadi poosti goonan isin Bana garaachiin yakka guddaadha kuni inni baasuu hin danda'u tokkoffaa waan akkasii hojjechuun akka miseera biyya keenyaatti waggaa meeqa akka nama eessisu beekuu dhiisuu danda'a inni nama eessisa. waggaa 15 adabsiisa. Yaa annaa kanaafuu yakka keessa hin galini ati kanaafuu bara kee mana hidhaatti fixuu barbaadde inni rakkoo waan biraadha. Kanaan ala ammoo inni natti hin kennine ani kanan goone miraamina kan jedhamu kana. Muyitii kaafattee nutti haa himtu waa'ee viidiyoo kanarraa viidiyoon kun akkamitti waraabame. Beektu muyitirraa kaafachuu. Hayat. Galata waaqayyoo akkam. Beeksisi kimi sagaleen kiti nagaa akkam jirtu. Ayyee hayat muyitirraa kaafadhu lubbu.
Meemuu jira. warri geestii ergattan geestii keessaa ba'a. Yoo dandeessan taap koppii linkii godhaayi saraadhaan dhuftanii galtanii yaada keessan dhiyeeffattu. Koppii linkii taap godhamee mana kana. Suusii amma rakkoon Guddata gaafii guddaa kanatti ta'e jaarsoo qaama ishii argaa jiru akkamitti waraabsa fakkeenyaaf silaayyoo wajjinoo ilmoodhaa godhatanii jiranii. Akkamitti yaa waraabsa? bora geeffadhu sitti ma dhageeffadhu torki na baaseeti viidiyoo namni waraabee fi viidiyoon abbaan uf waraabee fi sii galee viidiyoon tumamaa waraabame gara anamma sa'atii ammaa kana abbaa barbaadde irratti erga imoodha yookaan ammoo tiktokiidhaan fooloo na godhaa isinii deebiseet yookaan gadhiisaan asirratti nan gudina ammoo Erga daraan gallakkisiin asirratti obboleessoo keessaa fitta. mana garaa jireenya viidiyoo tokko gubannee ta'u. nagaan siniif haa ta'u hunda keessaniifu caaltii jabbii teenya akkam nagaa oolte Nagaa kan gooftaadha. mee gisma takka xiqqoo siniri caalaan beeka jedhee otoo hin ta'in jechuma takka dubbachuu fi abdii tokkoffaa even rakkoon haadha manaaf abbaa manaa gidduutti ni uumama ni beenna hundi keenyayyuu garuu waa tokko mee haadha hoo qabaatte obboleettii hoo qabaatte ilmoo akkuma irraa qabdu qaama haadha kan keetii akka gadhiisettitti ilaalamas karaa seeraatiinis immoo karaa cimaadhaan nama adabsiisa. Viidiyoo warra ammaa jiranitti karaa imootiin yookaan karaa addaatiin ergiiti isaan irratti sina raasuuf waan ta'eef karaa dhugaa deemaa jiru waan ta'eef dhugaa akka nuu kennitanitti dhugaa akka fudhannutti nuuf haasaa nutti haasaa akka boruuf akka dhaloota isa kaaniif barumsa akka ta'utti akkuma sitti yaadametti yookaan akkuma sitti dhaga'ametti immoo otoo hin ta'in yaadan ilaa karaa dhugaatti deemuudhaaf akkasitti haasaa akkanatti fakkaatutti jechuudha. Ani jarana dhiifama jechuun dhugaa yoo dabsan Sagaleen isaan jiru taap koppii linkii godhame. Neetworkiin Tap isaas tap godhamni tap tap godha tap share koppii linkii. Xiqqoomee zoor jedhame caaltu suuraa kana laala. kana lagaan nan olkin. abdii bakkuma tokko turii mee abdii bakkuma tokko dhaabadhu mee ammasitti bakka amma jirtu kana dhaabadhu. Neetworkii kee qaba. Turkiin bareedaadhaa miti? Amma bareedaadha achuma Turkiin dhaabadhu. bareedaadhaa miti? Amma achuma dhaabadhu haasa'e bareeda. Kanaafuu maaliif isin jedha beektanii? Ani guyyaa viidiyoon amma isin jettu kuni caaltuu bira jirti. Caaltuun viidiyoon sun tumameetinii waa waraabame fakkaatamo. Waanuma isiin uf waraabde fakkaata jedhaanillee caaltuu gaafadha caaltuu bira jira. Viidiyoon. Isinii galee? Okay. Yaa waan hundaafuu nuti Bari beeysa. maal siin jedha seete abdii? Kan keeyyu itti deemama. Atamma ati waa lama dhabdee. Rakkoon qabu waa lama sadii iyyuu dhabaachuu rakkoo qabu ati dhiira boru fuudhu. Ani waa lama dhageeffadhu. Tokkoffaa isiiyyuu dhabe haadha mana tiyyaa dhageeffadhu. Tokkoffaa isiiyyuu dhabe haadha mana tiyyaa takka jedhi. Lammaffaa ilmoo dhabe ka waa hundaa caalu ka duniyaa caalu. Sii galaa? Sadaffaa mallaqa tiyyas dhabe. Sii galee kompeetara soo akkataa jirti. Keetii miti jettee. Ammallee obboleeyyan jara isaa gaafadhaa maalii taati guutuu obboleessaa miti. Ollaan kiyya gaafa deemtu yoo jarruu mataan jaraatu mucattii tana meeshaa akkana feetee fi deemtee yoo ati deebitee hin booyin wallaahi ati ani namaa miti nama naan jedhe jira. Sii galee? Ani garuu amanee akkas hin beekne kaa. Sii galaa? Ibbirriillee akka durriyyeen nayxee irraa nyaattu sanitti irraa nyaachuullee hin wallaalle. Karaa gubanni Abdii atama meeshaa kee fudhachuu dandeessa karaa seeraa rakkoon qabu. Ati nabdu meeshaan kee biyya keessa jira waan ta'eef mirga qabdanne dheerisii fudhachuu rakkoo hin qabu. isin dhagama. Situ nu dhaga'aa jiru malee nu dhaga'aa jira garuu. Inni dhaga'aa jiru. Amma inni haaree go'aasaam ijoollee amma agartanii. Amma maal agartanii amma yaada keessanii amma maal agartanii. Inni guddata maaliif hin aarre jaartiin isaa yoo ni kaa odoo inni irraan buusin heerumtu gudiidha barku. Anama mijatittiin
durallee miqaatti isatu kana godhe viidiyoon waraabe jettee ishiin jennaan itti naare akkamitti dubartii akkas godhe. Inni garuu amma gaafa laalu anamma akka xiinxala akka mataa kootti akka yaada mataa koo naasaa mitire. Anamma ishii bira dubbiin jira. Ishii bira dubbiin jira. Haala mijeeffatteetiin isa itti fakkeessiteetiin haalli yoo ta'uudhaa baate inni si barbaadu jechuun hin dandeessi beektaa. Haala mijeeffatteeti isaa booda yoo neerume haa argu jetteetiin akkana goote malee iyyuu waan ishii miidhanatti fakkaatu anamma namichi kun. Anis akka siyaasaa akka ilaalutti viidiyoolleen kan waraabame isa abbaa warra lammataa kanaan. Immoo wanni kaatee maal jedhanii inni irraa dhaabbachuu jechuun kana booda. Isa kanaan irraa dhaabbatu jechuun natti fakkaata garuu rabbi nu haa baasu jala wanni haadha warraatiif abbaa warraa kun ejjitiin isaan ulfaata. Jammaraa kanatti deebiin makaan irraa waraabe viidiyoo. Namichuma ammaatu waraabee too akka inni kun garaa kutatu. Eewwa akkasuma. Irraa waraabe viidiyoo. Ila dhiifama seeneera na fakkaate ni turkin na baasaatiin dhiifama naa godha takkatti bichaa haaseetiin isin haasuytan. Isin dhagaa maara? Jira haasa abdii jira. Ni turkiidha maal godhade? Rabbi si haa gubu duniyaa akhirat. Jira sagaleen kee abdii sagaleen kee jira qaali dubbadhu nu dhagaa jirra. Isin dhagaa maaram? Abdii. Ayyee maaliif isin jedhe beeytanii mallaqa kiyya naa ergii jedheen sagalee san kunoo isinitti achi ergee jira. Mallaqa teessii erguu miti yoo ati suuraa kiyya itti ergee yoo allikis isinii galee. Sagaleen hayaat waliin haasa'aa ni jira garuu. Sagalee san kunoo mucattatti mul'isaa jira. Yoo birrii tana nagaa yoo allikis suuraa isaallee jiru. Kiyyaa rakkoon qabu ka poolisichaa tasa footoo kiyyaa baga nagaan dhufte hayaat. Lubbuu dhuguma abdii sirraa waraabe wallaahi boru hinduu tasii galee dhuguma abdii sirraa waraabe viidiyoo. Isaan waraabe wallaahi laali wanna inni jedhu kana hunda nama rabbii haa tokko ta'e qeesii ta'e sheeka jechuudha warra kiyyaallee warra isaallee bilbilaati haqa kiyyaallee yoo haqa abdiidhaa fudhatte ka jaan ta'e jechuudha. Gaafadha gaafa salphinne kiyyaan anatu kafalaa fi waan. Kan gaafinatti ta'e immoo tokko hayaat kan gaafinatti ta'e sibira ejjetee sibirraa waraabe moo silkiidha sirraa waraabe kan adda duuba. Gizee kaan na bira ejjete gizee kaan